Malee yooyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nu dhiyaadha bakka dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenya am jalqaba. Seenessa magaalaa Finfinnee faana ol qabatu laalchisee gaaffii Oromoo yeroo adda addaa kaasaa ture. Karaa guutuu ta'een kan deebisee jechaadha. Finfinneen kaleessas kan Oromooti, har'as kan Oromooti, borus kan Oromoo ta'uusaa sirriitti kitaaba lafa kaa'edha. Kitaabota seenaa obbo Alamaayyoo Hayilee barreesse keessatti haalli fayyaayyuu kana maankee jira, iyyaafannee jirra. Warshaan Lagdambii eegi deebi'ee banamee rakkoon uummata erga'uu himan. Mormii san dura dhaabbatanii haga nama jaha hidhanii achi humnaa murteessanii lagsuun haga jalqabame amma gara haga deebi'amee banamee asallaa gara lubbuun nama 11 achi du'ee jira jechuudha. Abbootiin amantaa Ortodoksii Tewaayidoo Tigraay man lubummaa waliigalaa Itoophiyaa irraa maaf fotoqan kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Aslii Galgaloo. Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii abbootiin amantaa Ortodoksii Tewaayidoo Tigraay man lubummaa waliigalaa Itoophiyaa irraa fotoquun man lubummaa waliigalaa Tigraay hundeessuuf murteessan. Bardabree Jicaamsaa keessa Paatriyaarkii man Kiristaanaa Ortodoksii Tewaayidoo Itoophiyaa lolli naannoo Tigraay keessa geggeeffamu gocha gara jabina jechuun balaaleffatanii turan. Paatriyaark Abuna Maatiyas lolli naannoo Tigraay keessa geggeeffameen namoonni 10,000 lakkaa'aman lubbuu dhabanii hedduun qe'ee buqqaan ilaalchisee yaada isaanii akka hin ibsine godhamaa turan dubbatee ture. Dhaamsi Abuna Maatiyas kun viidiyoon waraabamee kan dabarfame yoo ta'u marsaalee hawaasa gubbaatti gadhiifamee argama. Qabeenyummaan isaa kan TPLF kan ta'e buufata televezyiinii Damsa Wayyaanee irratti kan dhiyaatan abbootiin amantaa Tawaayidoo Ortodoksii Itoophiyaa haala naannicha keessaa irratti marii erga gaggeessaniin booda mana lubummaa waliigalaa Itoophiyaa irraa kan adda ba'e mana lubummaa waliigalaa Tigraay hundeessuudhaaf murteessuu isaanii himaniin. Abbootiin amantaa kunneen bataskaanni Ortodoksii Itoophiyaa waraana Tigraay keessatti mootummaa federaalaaf loogdeetti jechuun himatu. Kana malees Tigraayitti yeroo namni ajjeefamu dhaabbileen adda addaa manca'an manni lubummaa Itoophiyaa waraanicha hin balaaleffannee jedhan. Sababa kanarraa kan ka'e isa diigame ijaaruudhaaf ummaticha jajjabeessuudhaaf mana lubummaa Tigraay hundeessuun barbaachisee jedhan abbootiin amantaa kunneen. Murteen abbootii amantaa kun kan dhaga'ame erga hoogganaa TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el waliin wal arguun isaanii gabaafameen booda. Mana lubummaa waliigalaa Itoophiyaa irraa cabuun mana lubummaa gara biraa hundeessuudhaaf yaa'iin yeroo godhamu kun kan jalqabaa miti. Kan duraa mana lubummaa Oromiyaa hundeessuudhaaf yaaliin godhamaa tureera. Waraanni ji'oota 15 dura naannoo Tigraayitti jalqabame gara naannolee kaan kaaba biyyattiitti babal'atee namootaa fi qabeenyarraan miidhaa guddaa geessiseera. Sababii waraanichaatiin manneen amantaa irrattis mancaatii guddaan gahaa turuu yeroo adda addaatti himamaa tureera. Dabalataan namoonni baay'een manneetiin amantaa keessattis ajjeefamaa turuu hordoftoonni amantichaa himaa turan. Waa'ee hundeeffama mana lubummaa Tigraay ilaalchisee waajjira Paatriyaarkii olaanaa Itoophiyaa irraa odeeffannoo argachuudhaaf yaallee hin milkoofne. Sun waayilkeen hirphaa gammachuu. Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa keessatti waggoota hedduuf seenaa aadaa fi dhimmoota Oromummaa irratti wal qabatan barreessuun kan beekamu obbo Alamaayyoo Hayilee dhiyeenya kan dhibame hospitaal galuun isaanii dhaga'amee jira. Kanaan dura dhibee sukaaraa fi dhiibbaa dhiigaa qabu kan himtu haati warri isaa Aadde Taaxeech Taaddasaa haal fayyaa isaa gaafan. Biyya tokkos baay'ee of dadhabaa uumaan qabu hin kufaa bakka hojiillee nannaqa jedhaa gubari hin kufa hojiillee amma dhaquu dadhabutti torbanarraa baay'ee nurratti kattilaafi bakka kattilaaf maanii hospitaala Phaawulos fuudheen deeme achumaan jarrisa kattaanii yaalanii dhibee kaleetii kaleen kun immoo miidhamaleen ta'uu diyaalisisiyaa godhamanuu nuun jedhan achumaan qanii sadii Phaawulosiin fiisee achi gara nuus meeshaa hin qabnu meeshaa isaan ittiin miidhaman hin qabnu dandeenyu jennaan lubbuu namaa oolchuudhaaf jedhee gara hospitaala gurum kana fudhadhee dhufe ammas jarriga yaalaan ma jiru gaamma kanaan jirra. Hayyuun seenaa fi aadaa Oromoo qajeelchuuf barisa guutuu jiraatu kunin nam jabaak ta'ee hoogganaan Instituutii Qorannoo fi Qo'annoo Oromoo obbo Dirriba Taraffaa ni dubbata. Maatii olaanaatti dubbis. Seenessaa fi seenaa Oromoo karaan taaneen barreeffamaa turan sirreessuu keessatti hayyuu gahee olaanaa taphachaa turanidha. Keessattuu Oromummaa fi sabboonummaa Oromoo ol kaasuu keessatti gama qorannoo seenaatiin fi qorannoo aadaatiin hojiin isaan hojjetan yoomiyyuu kan yaadatamudha. Waan baay'ee hojjetaniiru keessaayyuu seenaa Oromoo majaarraa 20ffaa kitaaba isaan barreessan yoomiyyuu kan dagatamu miti. Keessattuu Oromoon kun maal biyya kana keessatti kan jedhu wal dhiibbaa siyaasaa biyya kanaa keessatti Oromoon maal ture gahee akkamii taphachaa ture. Diina alaa fi keessaa ofirraa qolachuu keessattis
gahee Oromoon taphachaa ture maallaa kan jedhamu kana achi keessatti bal'inaan kan kaasee keessaayyuu waraana Adwaa afaan ol qabsiisee Oromoon qabu sirriitti lafa kan kaa'edha jechaadha. Kan biraa seenessa magaalaa Finfinnee afaan ol qabatu laalchisee gaaffii Oromoo yeroo adda addaa kaasaa ture. Karaa guutuu ta'een kan deebisedha jechaadha. Finfinneen kaleessas kan Oromooti, har'as kan Oromooti, borus kan Oromoo ta'uusaa sirriitti kitaaba lafa kaa'edha. As keessattis obbo Alamaayyoon hayyuu hangafadha jechuu dandeenya. Kitaabota hedduudha isaan barreessanii jiran. Kitaabota seenaa qofarratti kitaabota 10 wal barreessaniiru. Kan biraa baay'ee kan isaan ittiin beekamanii fi yoomiyyuu dhaloonni ammaallee isaan yaaddatu Oromoo biratti illee galata guddaa kan qaban. Sirni gadaa Oromoo kun bakka laafetti deebisanii ijaaruudhaan abbootii gadaa kana bakka bakkatti deebisuudhaan sirni gadaa bu'uurarraa lafa isaa iddoo isaa akka qabatu gochuudhaan hojii guddaa hojjetaniiru. Yeroo baay'een kaasu Oromoon kun Oromoodhuma kana beekuudhaafu dursa sirna gadaa beekuun baay'ee barbaachisaadha jedhanii kaasu. Namni Oromoo beeku tokko dursee sirna gadaa beekuu qaba nama jedhudha. Irreecha Oromoo yoo kaafnu duuba isaa obbo Alamaayyoo jiracha. Isaan bakkalcha seenaa fi aadaa Oromooti jechuu dandeenya jechaadha gabaabumaan. Namni kun amma dhukkubsatanii hospitaala akka jiran nageenye gama mootummaa naannoo Oromiyaatiin maal deeggaraa jirtu? Hayyuun kun akka fayyanii hojii idilee isaaniitti deebi'aniif. Humna isaa guutuu cuunfee kan inni hojjete Oromoodhaaf. Guyyaa tokko jireenya mataa koo jedhee jireenya dhuunfaa koo jedheen hojjenne. Akkuma isaan dhukkubsataniin waan yeroo dhageenyu kana nutis mootummaadhaaf yaada kana dhiyeessinee turre. Mootummaanis garaa guutuudhaan fudhate dhugaa dubbachuuf jechaadha. Waan barbaachisu hunda hayyuu kanaaf ni goona. Biyya keessattis ta'u biyya alaa deemanii akka yaalamaniif waan barbaachisu hunda gama keenyaan hin guunna jedhanii waadaa galanii pirezidaantii naannoo keenyaa jechaadha. Dhaggeeffattoonni ammoo gabaabaa addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii qondaaltonni UN bakka awwaalcha jumlaa kaaba Itoophiyaa daawwatan. Itti aantuun barreessituun olaantuun UN Amina Mohammed waraan mootummaa fi finciltoota TPLF jidduutti geggeeffameen naannoo Amaaraa keessatti miidhaa dhaqqab daawwatu. Jilli UN dabalataanis magaalaa guddittii naannoo Tigraay Maqalee deeman. Hoogganoonni Afrikaa yaa'ii gamtaa Afrikaa irratti hirmaatan fonqolcha mootummaa waggaa dabreerra kaasee biyyoota hedduu keessa raawwatan balaaleffatan. Dhiyeen kana lakkoofsi fonqolcha mootummaa Afrikaa keessatti raawwatamu filannoo fi aangoo karaa nagaa walitti dabarsuuf babal'achuu hordofee xiqqaachaa ture. Torbee dabree Gini Bisaa'u keessatti fonqolchi mootummaa yaalame ture. Hoogganaan manmaree Tuuniiziyaa poolisoonni waajjiraalee isaanii cufuun abbootiin seeraa hojii akka hin hojjenne ol galchuu diduu himan. Kun eegi pireezidantiin isaanii Kaayis Saayid malaamaltummaa xiqqeessaa jechuun qaama seeraa biyyattii diige. Kaayis eegi aangootti dhufee ministeera muummee biyyattii aangoorra kaasee paarlamaa tokkoof cufe. Ministeerri barnoota keenyaa barattoota adaabuun biyyattii keessatti dhoowwaa ta'ee barsiisota akeekkachiise. Joorj Magoohan barsiisoti ijoollee dhaanuun yookiin rukutuun himataman seeraan akka gaafataman hima. Humnooti TPLF haleellaa gamiddoowwan Tigraay fi naannoo Afaar daangessaniin banan torbaan dabree kaasee itti cimuu naannoon Afaar ibsa. Haleellaa cimetti fuuf kanaan wal qabatee mootummaan naannoo Afaar ibsa baasee jira. Hamza Hussein gabaasa qaba. Haleellaan TPLF geggeessaa jiru kun sardoo qabachuun darbanii daandii guddicha Itoophiyaaf Jibuutii wal quunnamsiisu to'achuuf kaayeffateedha jedha naannichi ibsa dilbata baaseen. Aanaalee 5 kanneen godina Kiilbatii keessatti argamanii fi magaalaa Nabaalaa humnooti TPLF'n to'atamaniiru. Akka ibsa kominikeeshinii naannoo Afaaritti aanaaleen Abaalaa, Magalee, Erabitii, Konabaa fi Baraahilee to'annoo humnooti TPLF jala galaniiru. Qondaaltonni Afaar irra deddeebiin akka jedhanitti bakkeewwan humnootiin TPLF haleellaa bananitti humnooti addaa naannichaatiin ala waraanni raayyaa ittisa biyyaa akka hin bobbaane waan ta'eef jiraattotaa fi dhaabbilee mootummaarra miidhaan qaqqabaa jira. Itti gaafatamaan biiroo hooggansa hojii sodaa balaa naannoo Afaar obbo Mahamaduu Hussein BBC'tti akka himanitti haleellaa TPLF akka haaraatti baneen wal qabate namoonni 350,050 bakka jireenyaa isaaniitii buqqaaniiru. Kana malees dhaabbilee dhuunfaa fi mootummaa akkasumas manneen barnootaa fa'i irra miidhaan qaqqabeera jedhan. Humnootiin TPLF naannicha keessaa hanga kiiloomeetira 150 akka seenan yoo ta'u garichis baay'ee fi kan meeshaalee waraanaa ciccimoon ijaaramuun akka haaraatti yeroo sadaffaa waraana baneetti fufee jira jedhaniiru. Mootummaan federaalaa waraana naannoo Affaar keessaa ilaalchisee wanti jedhe jiraachuu baatulleen torbaniin dura garuu haleellaawwan gama TPLF'n raawwataman irratti tarkaanfii barbaachisaa akka fudhatu manni maree nageenyaa biyyaalessaa Itoophiyaa ibsuun isaanii yaadatama. Biyya alaatti bakka bu'aa TPLF kataa'e ambaasadar Fisee Haasgadom humni isaanii yeroo ammaa Afar ka jiruu fi waraana Eertiraa fi Afar gara Tigraay seenuu fedhan ofirra dhiibuuf jedha.
Asiin dura sababa keemikaala isaaniitii fi daa'imman hedduun du'uu fi namoota hedduurraatti miidhaa qaamaa cimaa dhaqqabsiisuu fi mormii uummataatiin kan cufame warshaan Midrook deebee banamuu himan. Warshaan oomisha warqii Lagdambii Godin Gujii Aana Shaakisoo ganda dhibba baate jedhamu keessatti argamu kunin eegi banamee waggaa tokkoof hojii jirti jedhan. Duraan maaliif akka hidhamee fi haal gandichaa kee jiru maatii olaanaa jiraata achi Shambalii Caanaa gaafate. Keemikaal akka saayinaayidii fayyadamaa ture. Keemikaalli kun bishaan dabalamee qilleensaa fi naannoo summeessee bifa aadaa uummata naannoo saniirraa adda ta'e nami naaf dhalataa ture ballaan dhalataa turte waan kana balaaleffattee qeerroon nami Gujii hedduun bahee uummata Oromoo guutuun bahee falmataa ture ifirraa cubsiisanii laga gandii akka hojiitti funde dhaabanii turanii amma turtii waggaa tokko keessatti eeyyama haaromfatee deebi'ee qotuu erga jalqabe asillee uummata miidhuun dhiinyee jechuudha. Dhiyeennuma kana nami haga 11 naannoo sanii albuuda baafachuu fi namoota deddeeman poolisoonni naannoo sanii lafa eeganu warshaarraa bishaan kuufamu jira bakka sanitti nama naqanii nami gara lakkoofsaan 11 ta'uu lubbuu dhabaniiranii nami ammoo gara 6 lakkoofsaan nami 6 mana hidhaatti darbatamee mana hidhaa keessa jira jechuudha. Warshaan kun warqii kiiloogiraam hedduu biyyattiif kargamsiis ta'ullee sabab keemikaala isaatiin jiraatonni gandichaa rakkoolee dhalatoota darbuun saaxilamaa turuu himan. Banamuu isaaf jecha namoonni morman manidhaa jiraachuu ka himu jiraatan gandichaa Sharon Marqos mariin uummata waliin taasisan jira gaaffii jedhu akkanaan deebis. Lakki uummataan wanni maratame hin jiru gareen murtootte dhuttee nama murtaa'e magaalaarra marachiisaa turanii gadi bu'anii uummata naannoo walta qabanii wanni marachiisan homaa hin jiru haga murtaa'een nami giddugaleessarraa koreen ergamte dhuttee namoota murtaa'e argitee dubbichi akka deebistuuf yaalii godhaa diddee uummati sunuyyuu didee ofirraa deebisee gisee hedduu deddeebanii dhumarra deebanii eeyyamanii fi eeyyamisiillee hundumaa eeyyamamee fi qotatuu jalqabe lafi dur eeyyamameef sun dhumatee jennaan daangaa biraa daangeffachuuf itti deemame daangaa kana daangeffachuuf itti deemame irratti mormiin muudatee jennaani namoota mormii san dura dhaabbatanii haga nama 6 hidhanii achi humnaa murteessanii lagsuun haga jalqabame amma gara haga deebi'amee baname asallaa gara lubbuun nama 11 achi du'ee jira jechuudha. Sababa maaliitiin du'an? Namooti lagi kun adda addaarraa kutaa adda addaarraa nami laga warqii kana qotatu nami waan sanii wadhaanatee jiraatu hedduu jira nami laga sanii yaa'ee jiraatu namooti kun yeroo isaan naannoo sanitti dhufanii laga san qotatan yookaan warshaa isaanii sanii karaa adda addaatiin seenanii dhiqan poolisii laga sana hedduu maaliif seentanii maaliif qotattuu maaliif dhuftanii jettee ajjeesti jechuudha. Baay'ee isaanii harka poolisii laga dambii sana hedduun dhumatan namoota hundinuu jedhuu dandeetta. Kun ammoo mormii irratti namooti hidhaman. Akka qaamni mootummaa jedhu uummata wajjin maratamee namoota miidhamaniif beenyaan kaffalameeti ka hojiitti deebi'eedhaan namoota naannootiif beenyaan kaffalame maal fakkaata namoota miidhaan irra gaheef? Beenya akkamii kanfala isii beektaa lagi suni nama naafa ta'ee jira bishaan sa'unee nami du'ee jira naafa ta'ee namummaa isaa gadhiisee jira beenyaan kanfalan sun deebi'ee namummaa isaa san bakka bu'uu hin danda'u. Lammaffaa ammoo keemikaali lafa san keessa gaddarre haga ammaan tanaa nami bishaan sanirraa bishaan laga sanii uuna uummati boombaa mataa isaan qabu haati ulfaa achirraa dhaluu hin dandeettu nami lafa sanirraa dhalate nama ta'ee itti fufuu hin danda'u bifa kanaan beenya maaliif kanfalama odoo kanfalameeyyuu beenyaan uummata kana bakka bu'u hin jiru. Sobanii keessaa waan ta'e wayii namaan sobiisaaf wanni godhan yoo jiraate malee ifaaf ifatti wanni dargaggoon quba qabdu wanni uummati quba qabu wanni jiraataan lafaa quba qabu wanni kanfalame wanni nuti beeknu hin jiru. Itti gaafatamaan waajjira albuudaa fi Inarjii Godin Gujii garuu warshichi eegirri deebiin uummata mariisisanii wal hubannaan ergameen booda deebee banamee jedhe. Beenyaan akka kanfalamuu murtaa'ee jira akka jedhu obbo Mabiraatuun miidhaan warshichi ammaan dura hawaasa naannoo fi qabeenya naannoo irraa geessise yeroo tokkoon ka furamu waan hin taaneef hojii deebi'ee rakkoo isaa adeemsan akka furaa deemuu kallattiin kaa'amee dubbata. Dhaggeeffattoota oduu dabalataan Raayaan gurbaan Morokoo ka guyyaa 4 bool keessatti guramuun lubbuu dhabee awwaalame. Taanini sagantaan keenyaarraa aganuma nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal hanaa uleen walirraa qaban taabaa muratee taatii jedhan hiikan isa maanii kooment keessa nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Biraanuu Gammachuu gam teknikaatiin Deevis Masaaru keessaniif dhiyeesse an Asli Galgalooti. Ak borisaatti akkana nagaa waaqaa bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhan bulaa.